ቤተ መንግስቱን ይሽጠውና ይፈላቸው ጀዋር ስልጣን ቢይዝ የመጀመሪያ ስራው ምናልባት ያ ቤተ መንግስቱን ይሸጣል። ህዝብ ራበን እያለ የድሮን ሾው ነው። ህዝብን እንደ ህፃን ነው የሚያየው። የተራ ዱርዬ ስራ እኮ ነው ያደረጉት። የሚያሳፍር ነገር እኮ ነው። ስንቱ ዲፕሎማት መሰለ እየደወለ ናፊው ገይን ፈያ አማጋፋቻ ጅራን ከናፊ መላይን ከፈላኒ ፊዮ ካን ዳባ ሙታቴ መሰራ ሞቱማ ሃሪያ ገርቴ አማ ኢጃራን ከናፊ አከሱማ ፓርኪ ለፊ ፕሮጀክት ለ ገረገራ ካን አማ ኢጃራ ጅራን ከና ጉርጉረኒ ኦገዮ ተፈያቲፍ በርሲሶታፍ ከፈለሙ ቀባ አሳው ጀወር ከሳ ከነዱ ተካ አጀንዳ ጉዳታ የፊ ከነሞተ ዱቲ ገርቴ አካ አጃይባዚት ለ ለዓለማት እንጅሩ ዮ ሲታቴ ወሶናም ናንጎረ ጅሩ ሲታቴ ሆ ጀዋር ዮ ታቴ ንጉርጉርታ ከጅሩስ ጋፋ ደሜት ጅራ ከብራ ዲማ ድሮኒ ሾውቲ ካን ገርቴ ዲሄኛ ከና ኤዱ ተካ አጀንዳ ጉዳታ ኢትዮጵያን ጨሁምሰ ቴክኖሎጂቲን ሰደርካ አዳይረ ጅርት አፍሪካኑ ሰደርካ አዳይረ ገይሴት ጅርት የቹዳን ፎቶሌ አብይ ፊ አከሱም ገርቴ ፎቶሌ ገረገራ ሰሚ ጉባቲ ከተቡዳን ከሙል ኢፋሜቲን ቱሬ ከነረት ለጆሃሪ አካሻን ጉሊቲቲ ኡመተቲ ተባቻት ጅራ የቹዳን ከነስ ከነኒ ዱበተ ቹዳ ሜ ሐሳብ ጆርካ ከሌሳ ከሳ ሀገ ተኮ ወሊን ለገፈና ነብረብዱ ሞባይል ብራሂ በገረ ዴቪድ አንገረ ቻናል ከያርፍተን ሲንጅራ ጋፊፍ ዴቪ ጆር ሙሐመድ ከሌሳ ኩሽ ሚዲያ ወሊን ጎደ ኢራ ከን ሄዱ ተካ አጀንዳ ጉዳታ የከሰቱ ከን ከመሰራን ጉርጉራሜ ፕሮጀክት ጫካ ማልማል ጅራ ሙኩን ህንዱሳ ጉርጉራሜ ጋፊን ኦገዮ ተፈያ ዴቢሳ አርገቱ ቀባ እንጅሬ ዋሪ ሞቱማ ደገሩ ከሰቱ ጀቸ ከና አካ አባርሳ ኦኪን ገርቴ አካ ኢሰዲቄሱ ዳፊ ከጀሩ ጅራ ሂናፋን ስላው ጀቸ ጆሃሪ ጀረሙ ዳበታራ ዮ ሲታቴው ከጀሩሌ ጋፋዳሜቲ ቱሬ ጆሃር አስረቴ ቹዳ ሜ ጋፊፍ ዴቢ ጆሃር ሙሐመድ አጋርሲሰ ድሮኒ ከቴክኖሎጂ ዳን ኢትዮጵያን ሰደርካ ሀማ ያደረገይሰ ጅርት ሰደርካ አዳረገይሰ ጅርት አፍሪካኑ ጨውምሰ ቴክኖሎጂ ኢትዮጵያ አፍሪካ ጀረሙ ዳን ከነመመ ሄዱ ወርቴ ወረ ፋርሴ ቡላቲኒሲ ሶሻል ሚዲያን ኩኒካ ኢሰቆፈታይ ቱሬ ቲክቶክ ሪዮ ሴንት ኢሰሙልጣታ አብቹ ሰሚራ ሙልጣታ ዮ ፌስቡክ አረባቲ ኢሱሞ ቆፈታይ ቹዳ ሚዲያን ደሄኛ ከነ ቹዳ ሜ ጋፊ ዴቢ ጆሃር ከና ቢናምኒ ተኮ ገርቴ ካን አፋን ለህ እንደገነ አጋ ተኮ መህሲኒ ፊኒካ ገንዘብ የለኝም አካላዊ በጀት የለኝም ካለ ቤተ መንግስቱን ይሽጥና ምክንያቱም ቤተ መንግስቱ የኢትዮጵያ ህዝብ ጥያቄ አይደለም ኢትዮጵያ ህዝብ አይፈልገውም ይሽጠውና ይፈላቸው ጀዋር ስልጣን ቢይዝ የመጀመሪያ ስራው ምናልባት የሀገሪቱን ኑሮ ለመቀየርም ሆነ እርምጃ የሚወስደው ቤተ መንግስቱን ይሸጣል። ቤተ መንግስቱና የተሰሩት ሪዞርቶች በሙሉ ወደ ፕራይቬት ሴክተር መዞር አለባቸው ወደ ሆቴሎች ሪዞርት የኢንተርቴይንመንት አካል ነው የቱሪዝም አካል ነው ይሄን መስራት ያለበት ባለ ሀብቱ ነው ኢንቨስተሩ ነው የመንግስት ኃላፊነት ቱሪዝሙን ለመደገፍና ለማጠናከር አንድ ሴኩሪቲ ማረጋገጥ ሁለት ወደዛ ቦታ የሚያስፈልጉ መሰረተ ልማቶች ውሃ መንገድ ኤሌክትሪክ ማስገባት ነው yes የመጀመሪያው ስራ እነዚህን የህዝብ ሀብት የፈሰሰባቸውን ፕሮጀክቶች ሸጦ ገንዘቡን ለህዝብ አስፈላጊ በሆኑ ፕሮጀክቶች ላይ ማዋል ጋፊን ኦገዮ ተፈያ ጋፊ ቆፋሚቲ ጋፊ ቃንፈቺ ይሰራ ዳቢሌን አዳዳ ፈከና ፍይሮን ሲደሞስ ኒሳኒ ኩማ ኩዳን ኩማ ሰጋል ኩማ አከሳከስ ጀኑ ከና ናማ ሄዱቱ ገርቴ ከሳን ዲፕሎማቶን አዳዳ ወሮን ቢያላ ዱጉማ ዶክተር ስፔሻሊስት ተኮፊ ኦኪን ዶክተር ፈያ ተኮፊ መላይ ነገና ከፈላማ ጅራኒ አጃይበት ተሄ ከሳን ኑጋፈቱ ሀጋ ገርቴ ከሰቱ አማ ዶክተሮኒ ገርቴ ፈልሚ ትጎራ ጅራን ከና ናሞን አዳዳ ወንኩን ዱጋራሞ ጅራኒ ቲፋኑ ጋፈቱ ጋፊን ኦገዮ ተፈያ ኩኒ ዋን ድርቀማቲ ዋን ገርቴ አራዩ አሱ ገሁዳ ሂመልቱ አስገሄ ዴቢ አርገቱ ቀባ ዋን ድርቀማቲ ጋፊ ኦገዮ ተፈያ ከና ዴቢሱን ሁምነ ቢያቲ ኦሊሚቲ ኦገዮኒ ፈያ ቢየሰን ከሰቲ ናማ ገርቴ ኩማ ለካ ሙማኔ ሚሊየና ሚቲ አመስቲ ቃላ ሆ ኦገዮኒ ፈያ ቢየሰን ከሰቲ ቲቃላ ጀ ሚሊየን አንጋንጀ ቹዳ ኦገዮኒ ፈያ ቢየሰን ከሰቲ ከና ዴቢሱን ሳልባዳ ዮላኪ ማለቅ አንቀምኑ ባጀታ ይንቀምኑ ከጃን ታደ መሰራን ጉርጉራሜ ፕሮጀክት ዳና ዳዳ ገርቴ ከናማ ኢጃራማኒ ፊ ኢጃራማ ጅራን ኩኒን kan ummata feddu faayida hin qabne kunneen gurguramanii deebisaa isaanii argatu qabanidha. Ati akka Johaaritti osoo biyya san qabatte osoo taqalaa ministeera biyya sanii bakka amma gartee Abiyyi jiru kana yoo buute tarkaanfiin ati dura biyya san keessatti rakkoo qaaloomiinsa jireenya gartee amma uummanni gaafataa jiruu fi rakkoo mindaam ogeeyyoonni fayyaa barsoonni gaafataa jiran kanaa fi masaraa mootummaa san beeta mangistii gartee amma Abiyyi ijaare kana gurgurtee deebisaa uummataatiif ni hojjeta kan jedhudha. Bakki namoota hedduu itti harkaawwan dhahee akkasuma gartee kara biraatitti fudhatilleen as jedheeti yaada. Johaar asirratti yeroo deebisu sababoota kalafa kaahee duratti waa'een roozartiidha iddoon bashannanaa waa'een paarkii akkasuma waa'een masaraa gaafii ummataatii miti dhimma ummataatii miti waan gartee ummata fayyaduu miti akka sadarkaa biyya saniititti waan amma barbaachisullee miti kuni hojii namoota dhuunfaati isa kanniini namoota dhuunfaati kan ijaaruu qabu waan bashannanaati mootummaa irraa ka eegamu wantoonni akkana kunni yeroo gartee abbootiin qabeenyaa kan namoonni biroo abbootiin qabeenyaa biroo kan gartee waan akkana kana yeroo isaan ijaaranitti isaan kanaafi haala mijjeessuudha
bakka sanitti ifaa galchuu fi karaa tolchuu fi nageenya sakuriitii eeguudha. Kanniini kan isarraa eeggamu mootummaan kanaadha kan inni godhuu qabu. Ka kanarraa hafe kun dhimma nama dhuunfaati malee dhimma mootummaatii miti. Kanaafuu nin godha. Waan ammaa gartee ijaarame masaraa mootummaa kanas taate piroojeektiidhaan adda addaa caakkaa piroojeektii paarkii maali jedhamu kana hunda isaa gurgureetiin dhimma ummataatiif oolchaa. Nin godhaa ka jedhudha deebisaan isaa. Amma kunniin dhimma faayidaa ummataatiyyuu miti. Masaraan ka dabalataati ka duraanii ni jira. Waa'een caakkaa piroojeektii paarkii maalii wanni jedhamu kunneen mallaqa guddatu itti dhangala'ee jedhe fakkeenyaaf mallaqa miiliyoona hedduun kan itti dhangala'e kanneen gurgureetiin ummataaf deebisaa. Durumayyuu gaafii ummataatiin miti kan inni ijaarame amma immoo kan gaafatamaa jiru dhimma ummataati kan gaafatamaa jiru gaafii haqaati kan gaafatamaa jiru ka dirqamaati ka jireenyaati ka daabbooti. Ogeeyyonni fayyaa kunneen kan gartee isaan gaafachaatiin jiran amma dhimma daabboo dhimma gartee mana kiraati. Waa'ee jiraachuuti malee waa'ee qananii yookiin taajirummaatii miti. Kan amma godhamaa jiru kun dhimma qananii akkasiin kan dabalata namoota dhuunfaati ka dhimma nama dhuunfaati yookiin waan namni dhuunfaa tokko godhuu qabu waan ta'eef kana gurgureetiin godhaadha. Duuba amma asirratti fakkeenyaaf amma akka nama tokkootitti mi'aate amma deeggarsaa fi abaaruu keessaa bahe waan tokko beektaa dhugaan sitti mul'atu yoo deeggaruu fi jaalachuu fi jibbuu keessa dhaabatte dhugaan sitti mul'atu. Ati deeggaruu keessaa bahe yoo abiyyi deeggarta ta'e illee abiyyi deeggaruu biraa bahe yoo joowar deeggarta illee joowar deeggaruu biraa bahe fakkeenyaaf amma ogeeyyonni fayyaa doktorri 10,000 mindaan kiyya kiraa manaatii fi daabboo naaf hin geenne naa gahuu dideetti jira yoo jedhe dhimma dirqamaati jenne fakkeenyaaf amma kun baramman tana kun gaafiin keessan gaafii haqaati ka jedhu warrummaan mootummaallee jedhee ni bara garuu hojiin dhaabinaa hiriira maal waan jedhamu san dhiisaa qaama siyaasaatti maal waan jedhu duuba jira malee jechuudha. Eega gaafii haqaa ta'e yoo akka jedhamu kana baramma yoodha yoo mallaqni hin jiru jedhame maaltu godhamuu qaba jettaniiti yaaddumee fakkeenyaaf ammas keessa deeggaruu fi mormuu biraa bahee ammati. Waa'een paarkiidha waa'een gartee akkas roozartii hoteela maal kunneen akkas waan dirqamaatii miti waan bashannanaati jedhame waan taajirootaati jedhame maal godhuu qabdamee amma ufii keetii akkasumatti as bahee uf gaafadhu waa'ee namoota siyaasaa beektotaa anaatillee beeki waan tilmaamuu dandeenyu tokko jira sansumaaf hin dhiisa. ስልጣን ላይ የተቀመጠ ሰው ባበጎነበስክለት ቁጥር ድንጋይ እየጨመረብህ ነው የሚሄደው። ማንኛውም መንግስት እነዚህ ተስፈኛ አምባገነኖች ተውና ዲሞክራሲያዊ የሆነ መንግስት ራሱ ህዝቡ በቀልጣፋነት መብቱን ካልጠየቀ ራሱን ካላደራጀ ካልታገለ መብቱን አይሰጡትም። መደራደር ለሚፈልጉት ህዝብ ባጎነበሰ ቁጥር ቁልቁል ነው የሚጭኑት። እነዚህ ሐኪሞች አንዳንድ አሁን ትናንትና ምን ነበር ሳይ ነበረው ጥያቄያቸው ትክክል ነበረ ግን እኮ ስራ ማቆም የለባቸውም። ኧረ አትሊስት ሪኮርድድ የሆነው ጠቅላይ ሚኒስትሩ የሚያውቀው 6 ዓመት እኮ ነው እነዚህ ሰዎች እነዚህ ልጆች ሲለማመጡና ሲለምኑ የነበሩት። ዛሬ የኢትዮጵያ ከጫፍ እስከ ጫፍ ትግላቸውን የደገፈውና ያዳመጠው ለምንድን ነው? ፎት ኦርጋናይዝድ ተደራጁ ታገሉ ለውጥ አድርጉና የኢትዮጵያ ህዝብም በየሴክተሩ ያለው የኢትዮጵያ ህዝብ መብቱ እንዲከበርለት ከፈለገ ጥቅሙ እንዲከበርለት ከፈለገ ራሱን እያደራጀ እነዚህን ሐኪሞች እነዚህን ጤና ባለሙያዎች የሰሩትን ማድረግ ነው። ከበያ ተቆይ ኦጌይ ፈያ ካና ወልቀባቴ ካን ገርቴ ጋፈተሜዳ ኦጌዮን ፈያ ሂሪረ በሁን አከነ ገርቴ ሁጂ ዳባኒቲን ጋፈቹን የሮ ገርቴ ቢይቲ አማ ሁምነ ሂንቀምነ ከነቲ ጋፊ ሚንዳ ደበሊ ሚንዳ ጋፈቹን ሁጂ ሀገ ሰደርካ ዳቡቲቲ ገሁን ፖሊስሪ ሚቲ ጋፊ ኢሳኒ ገርቴ ጋፈቹን ሲሩማሞ hiriira bahuun keessattuu hojii dhaabuun nama dhukkubaan fixuudha ogeeyyoonni fayyaa lubbuu namaatiif itti gaafatama waan jedhu faayatu deemaa jira bar sooshaal miidiyaa kanarratti illee kanaaf yeroo deebisaa kennu mootummaan aangoo irra jiru kamiyyuu warra abdiidhaan nugusa ta'uu barbaadu kanaa miti mootummootuma gartee dimokiraasii biyya gartee silaa dimokiraasiidhaan bulchan kamiyyuu hagumaan namni tokko ba'aa waliin cillaayfate ba'aa biraa yookiin ammoo haganoonni gartee ba'aa san dandahee ittiin obseetiin dhaabbate irraan ba'aa biraa dabalan malee ofii isaaniitii sirraa hin hir'isan waan humnaa ol sitti fe'ame waan mirgaa ala sirra fe'ame san siitu diduu qaba. Kan waa'ee ogeeyyoota fayyaa biyya keenyaa yoo kan fudhannu taate ogeeyyoota fayyaa waliin mari'achuun gaafachuun isaanii reekoordi ta'ee viidiyoodhaan ka taa'e qofa yoo fudhanne waggaa 6 dura muummichi ministeera eega dhufe muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmad eega dhufe gaafiin achi dura yeroo dheeraa wayyaanee waliin ta'uyyuu gaafa muummicha ministeera waliin mari'atan viidiyoo amman tan irraa mummurame sooshaal miidiyaa kana deemu san waggaa 6 dura muummicha ministeera waliin kan mari'atan kan reekoordi ta'eetiin lafa taa'u sun qofti ragaa gahaadha. Achirratti dura tokkoffaa ammallee gaafiin doktoroota fayyaa kuni yeroo isaan tarkaanfii karaa kanaatitti osoo hin dhufin dura deebisaa argatuuf deemaa ka jedhuu fi deebisaa achirratti haasawame san dhageeffachuun qofti gahaadha. Achirratti bifa gartee niqat waan jedhamu tokko ni jiraami bifa gartee akka jechuun wanti kun waan karaa alaa gaafatame akka jechuu akka tuffii wahiititti waan ilaalameedha deebisaa haasawa gartee muummicha ministeera akka Dr. Abiy Ahmad qofa dhageeffachuun gahaadha. Deebisuudhaaf osoo hin ta'in
gaafachuu saniyyuu akka niqatiitti ilaalamaati ture. Ogeeyyonni fayyaa kuni kallattii hundaan waggaa 6 olii fi gaafachaa himachaa iyyachaa kan isaan turan namni isaan dhagahu dhabameeti amman tanaa gara gaafii isaan hojii dhaabuu sadarkaa hojii dhaabuu kanarra gahan gara gartee ittiin dhiibbaa geessisu. Kanaafuu ogeeyyonni fayyaa hojii dhaabuu hin qabanii akkanumatti gaafachuu qabanii qoosaan akkasii hin jiru jedhe. Osoo gartee isaan akkanatti gartee gaafachuu qabaatan taate har'an tana akkanatti gartee yookiin ajandaa ta'ee gaafiin isaanii akkanatti gartee dhageettee argatee gaafiin keessaniyyuu gaafii sirriitii yookiin ammoo gartee waan sirriitii gaafattanii garuu ammoo hojii dhaabuuf yookiin warra siyaasaatiin akkas walitti hidhachuu maal waan jedhu kanarratti kunuu hin jedhamu ture. Gaafiin isaanii dhiibbaa guddaa geggeessise dhageettii argataati jira hinjifachaati jiran. Kanaafuu gartee nama waa falmateetu waa argataa warri biraallee hojjettoonni biraallee kan biyya san keessa jiru kamiyyuu ogeeyyota fayyaa irraa baratanii akka isaanii kana ijaaramtanii gurmooytanii dhiibbaa gootanii karaa kanaan deebisan kan argamuu danda'u isaanirraa baradhaa akka isaanii kana ijaaramaa akka isaanii kanatti deemaa kajerudha. Kabiraa waa'ee agarsiisa dirooniitiin suuraa samii irratti agarsiisuu diroonii show ce'umsa teknooloojii Itoophiyaa ce'umsa teknooloojii Afrikaa kajerurratti ህዝብ ራበን እያለ እንደ መልስ የሚቀርበው የድሮን ሾው ነው። ከመሰለ የሚመጣው ይሄ ከብልጽግና አይዲዮሎጂ ይሄ ፕሮስፔሪቲ የሚባለው ነገር የሃይማኖት ሰዎች ወጥተው በደንብ እንዲገልጹ ፈልጋለሁ። ሰዎችን እንደ ልክ ህዝብን እንደ ህፃን ነው የሚያየው። ልክ ህፃን ለምሳሌ ሮቦት እያለቀሰ ያለ በታቃጭለለት እሱን ትቶ ሊስቅልህ ይችላል። ማህበረሰብ እንደዛ ነው የሚያዩት። ፊሎሶፊው ምንድነው የሚለው ሆዱ ደርቆ ሰውየው ፊቱን ቅቤ ቀባው ነው። ይሄ የወረደ ተራ ህዝብን የመናቅ ኳሳቱን የስቴት ውድነት ዋሄ አጋርሲሰ ዲሮኒ ካና ሄዱ ተከለልፈም ካራም ወቱማቲ agarsiisi dirooni kun ce'umsa Itoophiyaa ce'umsa Afrikaa yeroo duraatiif Itoophiyaan sadarkaa kana rageettee intelligence fayyadamtee isuma kanayyuu damee tikaatiifitu artificial intelligence waliin tahee akka waan biyya keessatti hojjetameeti karaa mootummaatiin kan inni gabaafame dirooniin 500 dhukaafame jedhama. Dirooniin kun ammoo kagartee biyyoota alaatirraa galeedha. Hayyoonni hedduun afasanis irratti barreessaatii turan alarraa fidanidha. Dirooniin kun biyyoonni garagaraa yeroo sagantaa wahii jiru sagantaa bashannanaa ta'u sagantaa addaa agarsiisni addaa yeroo fakkeenyaaf kubbaan wancaan addunyaa faa biyyoonni qopheessitu oloompiikiin faa yeroo qophaayu sagantaa wayii yeroo qabdu sagantaa biyyaa wayii irratti agarsiisni akkasii yeroo daddaati chaayinaan akkas agarsiiftee qilleensa irratti samii irratti waan akkasii katabde footoo akkasii agarsiiftee biyyi ajaa'ib jette addunyaan ajaa'ib jette jedhamee dubbatama. Amman tan ammoo diroonii showuu kun biyyoota garagaraa keessatti ka hedduu akka birqiititti illee waan laalamu natti hin fakkaatu Afrikaadhaaf dhugaadha ta'uu danda'a. Inni kun illee biyyoota Arabaatii fi Chaayinaa irraa kiraayee dhufe hatta ogeessummaan waan kana taphachiise kan gartee akkasi samitti ol facaase kun illee biyya alaatirraa dhufeedha. Dura jalqaba irratti kan akka jedhan san kan biyya keenyaatti hojjetame miti. Maaliif malee kanatti facaan asirratti juwaara waa sadii kaase dura tokkoffaa biyyattii rakkoo hamaa kana keessa gartee kan geessise aga gartee gaafii ogeeyyota fayyaa barsiisotaa fi namoota dhuunfaatitti illee gartee haga amma sadarkaa biyya yookiin baajata dhabdee haga jedhamurra kan geessise dura tokkoffaa wal waraansa waggoota 7-8 dabran kana biyyattii san keessatti deemaatiin ture. Mallaqa achirraa hafte ammoo waan akka piroojeektiilee garagaraa masaraa mootummaatii fi paarkii maalii kanatti fixuudha. Mallaqa xiqqashoo hafte ammoo amman tanasi waan ashaangulliitii silaa gartee ijoollee fakkaatu waan gartee ijoollee ittiin taphattu fakkaatu kana miileen itti baasanii fidanii kana gartee agarsiisuu barbaadu. Akkuma filoosofiin gartee nama gartee garaa isaa dhukkubsateetiin bu'aa jiru fuula gartee dibdeetiin calaqqisiisuu hin bareechisuu akkuma jedhamu san ummata beekaan isarra waa beeku ka wanni kun galee fi yoo isa tuffateeyyuu yoo isa ajaa'ibsiiseeyyuu yoo gartee isa aarseeyyuu ammoo inni ummata kana akka ashaangulliitii godhuu barbaadan jarri kuni warri gartee bilisiginnaa kuni kana maaltu nama ajaja kana maaltu nama godha prospaartii waan jedhamu kana paartii badhaadhinaa waan jedhamu kanatu ilaalcha isaanii manfasii jedhamaasa manfasii isaaniittu ilaalcha akkanaa kana qaba. Abbootiin amantiillee akka gadi bahaniiti waan kana seeraan irraa dubbataniin barbaada. Prospaartii waan jedhamu kana akka amantiillee godhee asirratti kajoora dubbate jechuudha. Isatu kana ajajaa osoo asitti namni beela osoo namni beeloo jedhee boo osoo gartee asitti lammiin beeloo jedhan osoo asitti gartee rakkoo nageenyaatiin raafamee osoo uummanni dararaa keessa jiru isaan ammoo show bilicii gartee sanuu miidiyaa alarraa kireessanii fidanii show kana agarsiisanii akka daa'iman tokko gartee inni yeroo boohu yeroo gartee ashaangulliitiin ittiin taphachiisan yookiin itti sochoote yookiin ammoo isiinuu waliin bootte ijoolleen boo'icha san ashaangulliitii sanii irraanfattu ummata liikii gartee akka ashaangulliitiidhaan daa'ima sossobanii san daa'ima san godheetti haala akka isaniin agarsiisaatiin jira ka jedhudha. እንትን ኳሳቱን የስቴት ውድነት እኛ እኮ እንመለስን ሌሎቹን ስንቃወም ይብን ኃይለ ማርያምን ስንቃወም እኮ መጥፎ መንግስት ናችሁ ግን መጥፎ መንግስት ሆናችሁ ስቴት የሚባል ነገር አለ።
ይሄን እኮ የዱርዬ ስራ አደረጉት። የተራ ዱርዬ ስራ እኮ ነው ያደረጉት። የሚያሳፍር ነገር እኮ ነው። ስንቱ ዲፕሎማት መሰለ እየደወለ ሲፎግረኝ የነበረው። እንዴት ነው እንደሚደረገው? እንደኛ ግን እንዳልኩ ውሸት ነው። ተከራይቶት ነው የመጣው። ሚሊዮኖች አፍስሶበት አይ ቲንክ 30 ሚሊዮን ምናምን ነው ከግሪያው ኮሚሽን የተያዘበትን አስበው ከፍለው ነው ያመጡት። በዛ ገንዘብ እኮ ብዙ ሊረዳ ይችላል። እና በውሸት ኦኬ የመጀመሪያ ስልጣን ያስከ አንድ አመት ልትዋሽ ትችላለህ። ሰዎች ልትሸውት ትችላለህ። ፈረንጆች የሚሉት ነገር አለ። የተወሰኑ ሰዎችን ለተወሰኑ ጊዜ ልትዋሽ ትችላለህ። ሁሉንም ሰው ደግሞ ሁሌ ልትዋሽው አትችልም። አሁን ከቅጥ አለፈ። አሁን አስጠላ እንጂ ቢዚ ያስጠላ አየህ። Asirratti kajoori namoonni adda addaa bilbilaniiti gaafachaatiin turan. Tokko waa'ee gartee mootummaatiin kan wal qabatudha. Wanni godhamaatiin jiru waan nama qaanfachiisu, waan nama saalfachiisu. Amma fakkeenyaaf Anjara akka nama Oromoo tokkootitti ittiin qaanfadha jedheeti ture. Gaafa Mallasii fi gaafa Hayilamaaraam yoo xiqqaate mootummatu jira. Kan nuti mormaati turre, kan nuti falmaatiin turre suni mootummaa badaa, mootummaa gartee diktaatara jechaatiin turre. Amman tana biyya dhabaati jira. Sadarkaa itti jechuun akka mootummaan hin jirre tahaati jira. Waan akka gartee ashaangulliiti kanaan nama sossobu haala waan gartee durriyyeen taraan tokko gartee ittiin namattiin taphachuudhaaf yookiin namattiin ashoofuudhaan godhamuudha. Isa kana gartee kana namoota meeqatu sila maal taatan maali jedheetiin fakkeenyaaf nutti qoosaa nutti kolfaatiin jira. Waa'ee amma agarsiisa diroonii suuraalee amma adda addaa samii irratti katabuu kanaan wal qabate kuni waan qaaniidha. Har'aan tana biyyatu dhabamaa jira. Isteetatu dhabamaatiin jira. Kaleessa mootummaa badaadha ka jennu san har'a badoomina mootummaa waan caalu sadarkaa gartee itti biyyaan taphachuu irra gahame. Kanaafuu gartee warri amma biyya bulchaa jiru kun akkaataan isaan itti godhaatiin jiruun daangaa dabre waan nama qaanfachiisu qaanyii bira dabre nama jibbisiisee amma sadarkaa itti nama jibbisiisu irra gahee sadarkaa fokkataa irra jira kan jedhudha. Yeroo hedduu warri mootummaa deeggaru asirratti illee gartee gaafachaa turan bilbilanii jechuudha. Keessattuu kan sooshaal miidiyaa kanarra deemu meeshaan viidiyoo ta'anu keessatti isin dhiyeessa. Waa lama irra guddaa kan isaan kaasan tokko ati bakka hir'inni jiru qofa yookiin ammoo bakka gaarii takka qofa keessaa filattee san qofa irratti gartee rakkina himuu qofa irratti xiyyeeffatta. Kalammataa hinaaffaa jiru yeroo hedduu. Amma asirratti yoo akka jedhamu san bakka rakkoo san qofa keessaa dubbatta jedhame malee mee amma asirratti isin maaltu as keessaa sirrii miti maaltu sirriidha jettanii yaaddu. Fakkeenyaaf osoo namni waa'ee beelaa waa'ee rakkoodhaa biyyi sun himatu yoo dhugaan mallan hin jiru ta'e yoo gartee baajan hin jiru ta'e yoodha jedhee gaafate miira gurbaan achirratti beeku yoo baajan hin jiraanne yoo jedhee gaafate. Yoon jiraanne mee maaltu taa'amuu qaba jettanii yaaddu. Kalammataa waa'ee diroon showuu kana bu'aa fi faayidaan isaa maali jettu. Haala gartee mee isiniif fakkaate isinis komantii kana jala kaa gaafiif deebii Jawaar dheeraadha. Viidiyoo itti aanu ka biraa qabadhe isiniif dhufa. Har'aaf asirratti nu haga waan abduu moobaala biraa hanga qophii biraatii walitti deebinutti nagaan naa tura.